Intala waa gurgurtiin dhufe gaaf tokko ta maallaqa qeebaltu waa gurgurti mana nyaataati maallaqa fuuti. Namni kuni ka ol seenus tuqee bira dabra ka ba'us tuqee bira dabra isuma daratu. Namuma wanni sooftuma namni harkatti xaragatu duuba. Ee miskiina wallaahi. Namittiin jabduudha ani immoo garaa na nyaate akka nama obboleessaa tokkotti duuba. Sooftii qofa namni hoggaa harka dhiqate haxaawwatee bira dabra malee nama ka ol deemus numa tuqu ka gad deemus numa tuqu ka ba'uu deemus ka seenus tuqee bira ol seenu ka ba'us tuqee ba'u. Yaa obboleettii tiyya anillee nama waa nyaate sanirraa hin tokko laakiin ani hin tuyne. Akkana garaabe yaa obboleettii tiyya haalli kun mee satrii wahii godhadhu. Namni kun bar karaamaa yoo qabaate si sodaata malee akkanumatti qophooytee yoo teeyse na tuqaa jechuma bar tunin. Ani tuquudhaaf qophaaween jira na tuqaa jechuma bar akki ati itti teessuu bar. Yoo uffattee sattarattee qab jettee teeyse namni kun hundi si kabaja. Maaliif akkana goote naan Allah firraa dhiisi naan jette kana iimaanni keessa naan jette. Wallaahi rabbi guyyaa garii odoo si oofu dhiirarra si babaasaa beeku. Firraa dhiisi naan jette sheekho iimaanni as keessa naan jette. Ahaa. Akkasii mee waa si gaafadhu jee. Ee amma namni tokko odoo mana keessan kana seenee waa hate boolisni ijji ka finjii jedhan san qabe isaa harkaa qabu waan san. Yaa boolis iimaanni keessa ani hanna niyyanne harkumaanin tuqe malee hanna niyyanne yoo je boolisni ni dhiisaahii jeen. Amma ni qabamte tu hoggaa qabamte naa fi rabbii kiyya walin nu dhiisi naan jette. Masii galee jabduu bar namittiin bar namittiin jabduudha. Naa fi rabbi walin nu dhiisi ati nu jidduu bahii naan jette. Akkasi duuba anuu amma waan naa deebiftu dhabde. Waan Rabbii deebiftun eessaa arkattaan jeen. Humaatii mi anumaa fi isa waliin nu dhiisee. Asii yoo waan hin godhin jiraa nam. Rabbi na kaasee duraanuu. Useetuma odoo kutee silaa jeen jedhani khalaas hayaa gaasee fi Rabbi waliin dhiise. Rabbi si haa gargaaru jeesin biraa deebitu. Masii galee dubbiin keessa yoo jee namni tokko mataan sattaratu asii yaa obboleettii Rabbii mataa kanarra waqa yaa boo imaanni bar keessa waa gubbaa tanaa miti yoo jee kun haadha buhtaan kun.